Baatiin nageenya saayibarii biyyaalessaa ja'affaa mata duree nageenya saayibarii dijitaalaa bu'uura Itoophiyaatiif jedhuun magaalaa Bahar Daaritti gaggeeffame. Gabaasa tajaajila oduu Itoophiyaatiif dabalata qabna. Baatii nageenya saayibarii biyyaalessaa ja'affaa ilaalchisuun marii paanaalii magaalaa Bahar Daaritti gaggeeffame. Naannoo Amaaraatti kenniinsa tajaajila dhaabbilee nageenyi isaa kan eegame ariifataa fi si'ataa taasisuuf kan dandeechisu tattaaffiin qindoomina qabu taasifamaa jiraachuu bulchaan olaanaa naannichaa obbo Araggaa Kabbadaan himan. Waltajjicha irratti argamuun haasawaa kan taasisan bulchaan olaanaa naannoo Amaaraa Araggaa Kabbadaan kenniinsa tajaajila mootummaan kan ammayyee taasisu teeknooloojii baricha gaafatuun kan deeggarame taasisuu barbaachisaa ta'uu dubbataniiru. በዚህ ዘመን በሁሉም የአገልግሎትና የአምራች ዘርፎች የውጤታማነትና የምርታማነት ደረጃም bara kanaan tajaajilaa fi damee oomishtummaa sadarkaa bu'a qabeessummaa fi oomishtummaa kan daangesse hanqina galtee teeknooloojii akka ta'e ni beekna. Sababni isaa lafa yoo fudhannes sadarkaan oomishtummaa ilmoo namaas akkasumas maashinoota yoo ilaalle dandeettiin oomishtummaa isaa daangeffamaadha. Kanaafuu dandeettii oomishtummaa kana immoo cabsee ol kaasuudhaaf misoomni teeknooloojii barbaachisaa waan ta'eef akka mootummaatti xiyyeeffannoo addaa kennina. Akka waliigalaatti keessattuu misoomni teeknooloojii irra jireessan nagaa saayibarii madda kabaja uummataa fi birmadummaa biyyaa akka ta'an hundumti keenya ni hubanna. Naannoon keenyas hojii wal fakkaataa kanatti galuun isaa dalagaa abdachiisaa kanatti argamuu isaa ibsuun ni danda'ama. ይበል የሚያሰኝ ተግባር ውስጥ እንደሚገኝም መግለጽ ይቻላል። Daayirektarri bulchiinsa odeeffannoo fi nageenya saayibarii Tigist Haamid gama isaaniitiin Itoophiyaan teeknooloojii dijitaalaa olaanaa hojiirra oolchaa kan jirtu ta'uu ibsuun kanas hojii eegumsa nageenya saayibarii xiyyeeffannoo adda kennamee hojjetamaa jiraachuu isaa dubbataniiru. Yaadrimiin yaada magaalotaa miidhagaa jechuun fedhii jiraattota magaalaa adda baasanii gaaffii uummataaf deebii ariifachiisaa ta'e deebisuuf kan danda'an uumuudha. Magaalaa ammayyoomee uumuuf kan barbaachise immoo jiraattotaaf magaalaa miidhagaa fi si'ataa taasisuuf irra caalaa immoo nageenya amansiisaa ta'ee fi tajaajila ammayyaa'aa ta'e uummataaf qaqqabinsa taasisuufi. ለዜጎች ተደራሽ ለማድረግ ነው። Mariin paanaalii kunis biiroon inoveeshinii fi teeknooloojii naannichaa fi bulchiinsa nageenya odeeffannoo isaa waliin ta'uun kan qopheessanidha. Kunis mata duree nageenya saayibarii dijitaalii bu'uura Itoophiyaaf kan jedhuun kan kabajame.